Kan Tigray yo bajani durajte federalati gelli ergu dabu akadandaw hime Motumman federala barakanatis birri biliyona sagal ta usassa gudaf karur fatira mutis akkasuman kanada bersine illanu zimbrana salfana satan obol detu ayalo ratti himanni birabanamu murte qarshi banki daba surati derbe Sodan konni guddanis isada namoni magala kee jiraatin akkum biyatle percenta digdemi to korragayeramma atleti rikerdi turuna shwaga deera bode capsite ናይት ማዶርድር ማለት በጣም ደስ ባሪ ነሩ ድርጉምጭ ባዬ በሬዳ ሱር ሪኮርድ ጭብሱፍ ነ ያለ ጀንሴኒ ካኒስ ጅሩ ሰገንታ ከነ አመዩ ታናሲን ፍዴሳ ገምታን አውሮፓ ዋይ ድመ ጎራንተ ኢትዮጵያ ማነኒ ዳ ሳውዲ ጅረን ረቲ ዊጥኔ ደበርሱ ሳምሴንሲ ፓርላማ አውሮፓ ቢቢሲ ትመን ሚሴንሲ ፓርላሚቻ ሰሚራ ራፋኤላ ካጅረንቲ ሙርቴ ከነ ቡራ ጉረቹን ጅሊ ጉዳንተ ተጠቀየ ከዳወቱ ሂመኒሩ The European Commission will send a diplomatic mission I understood today Commissioner Gamta Europa Rakhu but etti Gamta Europa gara Saudi Arabia bakagodantoni hida jiranetti jila diplomatiki ergufjira jilli kunis hala kesa jiran hubachun godantotatti ni dubata witnet e sine kesa Saudi Arabian hala godantoni kesa jiran akkasirresitu wamichata sifnerra motumma Ethiopia fi Saudi walino jenna badi godanto terregehu cellifne hinilallu biyone laman mirgina moma godanto ta akka kabajemu fojjechu qabu and help their people and respect the international law and respect their fundamental rights lemile Ethiopia manene da Saudi ke sara korrejran motumma Ethiopia biyet debisajra guyarra lemile dibalama fsegaltami torba magala jidda Saudi Arabia rabiyet debifamu ministry dimala Ethiopia bexsera kanen ke sa digde mission daim maneda Motumman federala Ethiopia kibta tadarbe dabilen federala hundi amanachi motumana no Tigray walin walitfenya kain toljini ajjira kunis nanichi murte mana mare federation didun filanno gagesu fi murte federala kabaju dabu satin akamurta ebsera dabletan de gesaba yetananicha akaddagu tebsun lemilen tajajele bura akargatan garu anulefi bulchin suta magala walin akawjetu ebseture nanun Tigray har akabek setimo yo federali bajetana annichaf kennu yokutute yokan kutute galina annichi federalaf kennulle dabu akadandaw hogganan biro mallekana annicha dr abraham takasta bbc timaniru federal banks kakilloch bisebesbo gabi le tigray killil alastalalefem malsetum naw yalo motumman federala galina annule irasasabuda tigray tinkennu kanjede hiknisa tigray qama federation ichamiti kanjeduda kunis tigray ratti akuma warana labsuuti tigray federation chakeessa akkabatuuf kan ibuufi kan dirqamsiisuda kanaafu tarkaanfi tigafatamu main qabne da jedeen fudadda tarkaanfi biyetti garo hokkoraafi bittinnaawti geessuda kanaafu hiknisa hagas marajabaata motumman federala santi mashanin qab gali kan sassaabu naanno leerrayu tigray indabalate qarshi tigray ra sassaabamu tigray tideebiseen kennu jechuun maraachu kanaafu waan akkasitti galutaanaan nutis gali motumman federala tigray irraa argatu irratti tarkaanfi fudhanna motumman federala bara darbe birri biliyoona jaa yookaan torba ta'u tigray irraa sassaabee jira bara kanattis birri biliyoona sagal ta'u sassaabuudhaaf karoorfateera nutis akkasumaan kana dabarsine illaannu zimbrana salfan ansatamnya Amammo duwan gaggababun sinittanima obol detu ayalo ratti himanni birabana mugabafame fibisina kagalgala kanagabasetti heere capsun motumma ceum saunde suf sanada guppe sun himati jedu abbalangi romian ratti banamera presidentin parti demokratoa etiopia fi dimmasani tidenya nordofan obbo adana taddesa manmurti olanis dimiche galgala keessa media radagaw bbc timaniru Donald Trump falmi kallatti televizhinin darburratti hinirmaadhu jedhan sababni dheessanimmo morkataa isaanii Biden tiksuuf jettanii kana gootu animmoo yeroo koo hin balleessu jechuun himan. Dhohiinsa Naayijeeriyaa magaalaa Leegoositti mudatanii yoo xiqqaate namoonni 8 du'anii manneen 25 ta'an barbadaa'an. Dhohiinsa sababni isaan malee adda hin baane kanaan buufanni boba'aa abiddaan qabatetu miidhaa kana geessisee jedhameera. Lakkoofsi namoota Kaanaadaatti koronaavaayirasiin qabaman 40% dabale lakkoofsi kun guyyaa galateeffannaa hawaasa biyyattiin kabajamu dura dhagaame kunis qondaaltota yaaddeesseera.
Dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti dubartoonni hoggansummaan jiran lakkoofsaan muraasa. Keessumaa pirezidaantummaan kan hoogganan qubaan lakkaa'amu. Yuunivarsiitii Dirree Dhawaatti pirezidaantii kan ta'an Dr. Ubaa Adam dubartoonni waan xixiqqaadhaan garaa ga'anii kaayyoo isaan irraa duubatti jechuu baannaan sababa bakka ani ga'ee hin geenyeef hin qabanne jechuun himu. Daraartuu Amalootu dubbise. Yuunivarsiitiin Dirreedhaa yeroo hojii eegalu hoggansoota barbaadaa turanii yeroo san kompitishin hin turre yeroo san dubartoonni hedduun akkanatti maastarsii warri barate waan jirreef jecha anis sana gaafatanii gaafii isaaniitiin yuunivarsiitiin gaafa hojii eegalu akka Itoophiyaatti bara 1999 dhufee asitti administration development vice president ta'ee. Achumaanis yuunivarsiistuu ta'ee yuunivarsiitiitti hojii eegale. Muddama pirezidaantummaatti dhuftan san natti himame. Itti aantu pirezidaantii ta'eetiin akademik affeers vaayis pirezidaant sirratti hojjechaa ture. Duruma yuunivarsiitii san keessatti pirezidaantii ta'uuf kaayyoo qabdu ture. Kaayyoon tiyya pirezidaantii ta'uuf hin turre yeroo keessaafuu bara dabre haala yuunivarsiitii keessatti uumame tu hamilee keenya kaasee. Yuunivarsiitii kana hojjadhee jijjiiruun qabaa jedhee hamilii kana kaasee rakkina uumame malee san dura fedhii akkasii hedduu hin qabuun ture. Yeroo baay'ee hoggansa gama barnootaatiin yookiin dhaabbilee olaanoo irratti dubartoota hin arginu agas hunda baay'inaan maaliif hin argine? Faaktorii hedduutu kaasuu dandeenya. Tokkoffaan dubartoonni hedduu fedhinnaa hin qabani. Hamilee hin qabani gara hoggansaa dhufuudhaaf. Gama biraatiin ilaalcha hawaasa keessa jirutu jira. Dubartoonni hin danda'anii xiqqeessanii laaluu roolii dubartootaa wanni akkasii ni jira. Warri beekaa hamilee lama itti qollee ni jiran osoo dubartoonni isaan caalaa osoo hojjetanii diskareeji warra godhuu jira. Garuu waan dhiirti hojjettu nutis hojjechuu hin dandeenya. Karoorri keessanii ni fuulduraa maalinne? Amma yuunivarsiitii keessatti asxaan piroofeesariidha. Riisarchii rakkina hawaasaa hiikuu danda'e hojjechuudhaan fuulduraaf haga piroofeesarii ta'uun kaayyoon kiyya. Walumatti qabaati gorsa keessanii itti naafuu fa'a. Dubartoonni hojiin isaanii dirree irratti yoo saaxil bahee yoo rikoogniishinii akkachuu baatullee dubartoonni hawaasa keessatti wanni isaan hojjetan kan lakkaa'amu miti waan xiqqatti as hagi humnaa gaa jettee dhaabbachuu hin qabdu yoo kutannoo qaban qabaatan ta'ee dhiiraa ol hojjechuu hin dandeen waan hin jiruun qaba akkasittis hin amana. Hayyee Dr. Ubaa Adam guddaa galatoomaa yeroo keessaniif. Galatoomii atiis. Atileet Latasanbat Gidaayi rikardii atileet Xurunash Dibaabaa fageenya meetira 5000 waggaa 12 dura galmeessite cabsuuf waggaa 6 ol qophaa'uun BBC'tti himte. Waldorgommii guyyaa rikardii addunyaa jedhamuun biyya Ispeen magaalaa Vaaleensiyaatti kaleessa galgala dorgomame irratti atileetiin Yuugaandaa Jooshuwaa Cheptegeelee rikardii meetira 10,000 qananiisaan waggaa 15 dura galmeesse cabseera. Dorgommii kaleessaa rikardiin atileetota Itoophiyaa lama. Cabeera atileetiin ganna 22 Latasanbat Gidaayii fi leenjisaan ishee Hayilee Iyyaasuu turtii BBC waliin taasisaniin injifannoon kun tasa kan dhufe miti jechuun ni himaniiru. Naayitti maali wadidira maalitti bacaama dasbaadhii neeru. Dorgommichi baay'ee bareedaa ture. Rikoordii cabsuuf na yaala jedheen seene. Kaayyoon keenya rikoordii cabsuu ta'us sababa koronaa vaayirasiin nuuf milkaa'uu hafa jennee sodaannee turre. Akka fedhan socho'uun haala hin jirretti haalli ulfaataa waan ta'eef ofitti amanamummaa koo xiqqeessee ture. Amma baay'ee gammadeera. Haala kamiin fiiguu akkan qabu qajeelfamni naaf kenname ture. Dorgommicha sirriitti bareen itti seene. Ji'a tokko yookaan lama dura miti kan qophaa'u eegalle. 2006 Trans Itoophiyaan kilabii atileetiksii yoo hundeessu Latasanbatii fi ani karoora qabanne keessaa tokko dorgommiiwwan idil addunyaa irratti riikoordii cabsu ture. Achis sadarkaa qananiisaa Xurunash, Masaratii fi Hayilee Gabrasillaaseen irra ga'anirra akka geessuufidha. Keessumaa qananiisaa Baqqalaa waan dinqisiifannuuf akkuma isaa irra deddeebiin olompikii mo'achuu feena. Kaayyoo kanaaf hojjechaa ture. Itti aansuun kan hojjennu dorgommiiwwan cinaa kan akka daayimand liigii fi kan biroo akkuma jiranitti mootii dorgommiiwwanii kan ta'e olompiika irratti Tookiyootti hirmaachuudhaan Itoophiyaan akka bartee warqee akka argattuu fi Latasanbatis kabaja isheef malu akka argattu gochuudha.
Baankiin biyyaalessa Itoophiyaa xalayaa baankileetti ergeen hamma birrii namni tokko baankii dhaabaasurratti jijjiiramni akka taasifame ibseera. Kanaanis namni tokko guyyaatti hanga birrii 1,500 baasuu akka danda'u yoo dhaabbileetaan immoo qarshii yookiin immoo birrii 1,075 baasuu akka danda'an hime. Kunis kan waggaa darbee murtaa'e irraa hammi namoota qarshii baasan akkasumas immoo kan dhaabbileen baasan gad xiqqaateera. Mootummaan maaliif akkana godhe jennee ogeessa dinagdee kan ta'an Dr. Tashooma Tafarraa dubbiseera. Gaaffiin koo jalqabaa mootummoonni maal argachuuf jecha murteewwan akkanaa dabarsu kan jedhudha. Demonetizing policy jedhama baay'ee qarshii gabaa keessa socho'u baasaniitu elektirooniikalii akka namoonni walirraa bitanii gurguraniif mootummoonni adda addaa yeroo adda addaa irratti ejjennoo adda addaa godhu. Fakkeenyaaf dhiyootuma 6 darban keessatti biyya Hindii keessatti poolisiin kun hojiirra ooleera. Demonetization jedhama qarshii gabaa keessa socho'u fiizikalii baasanii qarshii dijitaalaatti jijjiiruu jechuudha. Kun egaa faayidaa adda addaa qaba. Faayidaan isaa tokko fakkeenyaaf malammaltummaan ni irrisaa jedhama. Maaliif malammaltummaan qarshiin socho'u yeroo baay'ee fiizikalii socho'a qarshii harkaan qabanii lakkaa'an malee karaa baankiitiin socho'u namoonni malammaltummaa irratti bobba'anii jiran. Bu'aan inni lammaffaa namoonni taaksii kaffalan yookaan mootummaadhaaf galii galchanii dhoksu. Qarshiin karaa baankiitiin yoo socho'u yookaan dijitaalaan yoo socho'usne garuu qarshii kana dhoksuu hin dandeenyu. Maaliif baankonni hundumtuu mootummaadhaan ijaa argamaniif. Visible sochiin keenya hundumtuu mootummaadhaaf visible ta'an mul'ataa jechuudha. Ilaalcha mootummaatii ala qarshiin socho'u hin jiru jechuudha. Kanaaf namni taaksii kaffaluu qabu hundumaa akka kaffaluuf gargaara. Egaa akkuma jedhee biyyoonni adda addaa poolisii akkasii raawwachaa turanii ji'ootuma 6 darban keessatti illee biyya Hindii kana fudhatteetti egaa rakkoo baay'ee qaqqabsiiseera jechuudha. Biyyuma Hindiitti illee namoonni maaliif akkuma biyya keenyaa qarshii fiizikalii baatanii deemu kiisii isaaniitti yookaan mana kaayatu. Qarshii kana garuu harka namootaatii baasanii gara baankiitti galchuu irratti rakkoo cimaa ture biyyuma Hindii keessatti illee rakkoon sun asitti illee nu quunname dheeyyii yaadega. Maaliif namni qarshii harkatti baruu yaade qarshii kee baasii ol galchii yoo jennu waan namni barree geessaa irra namni waan beekurraa gara waan hin beeknetti yoo geessinu bira rakkoo mudachuu mala garuu rakkoon sun rakkoo yeroo dheeraa ta'e dheeyyii yaadu. Kan Itoophiyaa kunis kaayyoonsaa ol mul fakkaataadha. Jedhee yaadaga mootummaan ifaas irratti kana jedhee hin keenye garuu stating obvious jedhu jire waan beekamaadha. Mootummaan yeroo baay'ee gara demonetizing kan deemu gabaasa gurraacha yookaan black market balleessuu irratti kan xiyyeeffatedha. Lammaffaan immoo malammaltummaa to'achuu irratti kan xiyyeeffate natti fakkaata. Garuu murteen kun fakkeenyaaf ammaa namni tokko akka durii miti gatiin sangaallee daballee kanneen guyyaa guyyaatti qarshii of harkatti qabatanii olii gad socho'an jiru. Akka markaatoo keessallee hojiiwwan akkasii hojjetan jiru. Namoota akkasii irratti kanneen midhaan daldalan irratti kanneen horii daldalan irratti yookiin immoo kanneen dinagdee garaa garaa keessa dalagan karummoo qarshii guyyaa guyyaatti qabatanii socho'uu warra qaban irratti dhiibbaan qabaatu murteewwan akkasii. Sodaan konni guddaanis isadha. Maaliif dinagdee biyyattii yoo laalle egaa namoonni magaalaa keessa jiraatan akkuma biyyaatti illee 21% irra ga'eera amma. Kan baadiyyaa keessa jiran 79%. 79% kun baankiidhaan hammam qaqqabamaniiru. Namoonni kunoo baratanii qarshii isaanii baankiidhaan sochoosuu danda'u kan jedhu gaaffii guddaadha. Poolisii kana gara hojiitti jiruu dura infiraastiraakcharii bakka kaa'uu qabnu hin keenye nuti. Inni tokkoffaan baankiidha. Baankiin kuni baankable population fakkeenyaaf kan Itoophiyaa xiqqoo akkuma addunyaatti illee olaanle kan keessaa nama meeqatu guyya guyyaadhaan qarshii dijitaalaa sochoosuu danda'a kan jedhamu gaaffii keessa kan qabudha. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa Dr. Tashooma Tafarraa dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa. Raadiyoo BBC Afaan Oromoo kan kamiisa galgalaa caqasaa jirtu sagantaan keenya irraa kanumaan xumurameera. Odeeffannoowwan dabalataaf gara bbcafaanoromoo.com websaayitii keenya jechuudha. Akkasumas immoo gara fuula feesbuukii keenya BBC News Afaan Oromoo yoo dhattan odeeffannoowwan dabalataa suuraan barreeffamaan viidiyoodhaan akkasumas immoo sagaleedhaan argachuu dandeessu. Sagantaa irraa kan siiniif dhiyeesse ammayyuu taanaadha. Kan siin qopheesse yaada tabbara.